abbaa kooti faadhatii yaa bakka isaan nan kaa'u jennetti daangaa natti taranitti walla daangaan qabuufa bakka isaan daangaa natti taranitti daangaan qabuuf ginammoo namni anatu qaba wallahi dhugaa sin jedha anatu qaba anatu irra jabaadha anatu irra isiirra jira anatu isiirra paaworii qaba anatu isiirra mallaqa qaba anatu isiirra akkasii isiin dubartiidha isiin addunyaan tun maaliif walitti hin bobayin wallahi gaafa achi akkana fuula duruunfadhee gara galemu addunyaan tun maaf walitti hin bobayin wallahi dachiif samiin tun maa walitti galabbatamte jidduu sanitti waan barbaaden ta'in wallahi never ani kibrii yaratti hin tadaraddaru ani kibrii nama kamiyyuu nan jaaladha nan kabaja nama kamiyyuu nan jaaladha nan kabaja osoo kutaadhaan addaan hin qoodin amantiidhaan addaan hin qoodin diqqaadhaan jedhin guddaadhaan jedhin qabeenyaan osoo addaan hin qoodin wallahi billahi namnummaan asirraa jibbu tokko isaa hin jiru namnummaan asirraa jibbu tokko isaa hin jiru nama kamiyyuu nan jaaladha namni asirraa wal caalchisullee hin jiru namni asirraa wal caalchisullee hin jiru hoolota ammoo isin baa afaaniin jedhaatumaan dhageeffadhaa afaaniin baa jedhaa dhageeffadhaa namni asirraa wal caalchisu hin jiru warri na arrabsatan ammoo jechuudha dhiifama naa godhaa malee jechuudha caammaa nan 2000 caammaa koongoo 2003 2004 Itoophiyaa dhiisee bahe wallahi rabbina haadhiisu lafti ramadaana caammaan sun isin caala warri jala afaan bantan osoo waa takka nuubatiin jechuudha isinii galee wallahi caammaa koongoo wayii ka godhadhutu ture kutaa 8 ittiin baradhe caammaa laastikii caammaan sun amma jechuudha osoo suuraa kaasanaa ergaadhee fuula keessanii wal bira laale isin caala kanaafuu jechuun maal jechuu barbaade beektaa wanni jechuu barbaade jechuun injira yaa nan tuttuqina na tuqu baannaan namni akka kan koo miskiinaan jiru haga sii kenneef haga sii ta'een beeku haga sii nyaachisen beeku rakkinna nama baasu waan namni sun rakkinna baay'inatti hin fakkaatu yoo namni birrii 1,000 nagaa gate irratti dabalee 1,100 akka godhee kennaaf yeroo nama nyaachise waan namni nyaatee waan namni quufe natti hin fakkaatu wallahi waan namni nyaatee waan namni quufe natti hin fakkaatu wama kamiinuu yeroo namaaf ta'e waan namni waan bakka injiraami waan namaa ta'e natti hin fakkaatu gina ammoo gaafa namni dhufee luka afaan na kaa'e badduun akka tiyyaan jirtu wallahi gaafa namni fidee luka afaan si kaa'e gaafa naan jedha jechuu badduun akka tiyyaan jirtu gina ammoo haga nama tokko kaleessa waliin nyaadheeti waliin dhugeetitti nan dabarfadhaafi nama kamiinuu haga waliin nyaadhee waliin dhugee sanitti nan dabarfadhaafi kaleessa nama kana waliin nyaadhee jira waliin dhugee jira waa hedduu wajji dabarsee jira haga bakka saniititti nan dabarfadhaafi gin gaafa itti garagalee jedhe hin danda'u wallaan danda'u keessattuu namni because gatii ofii nama hin tuffanneef akka namni na tuffatu hin fedhu gatii ofii kiyyaa nama hin tuffanneef wallahi dhugaa rabbii siin jedha jaalalaa fi kabajaan ansii qabu sun natti beetti jaalalaa fi kabajaan ansii qabu sun wallahi jaalalaa fi kabajaan ansii qabu sun natti beetti maal mootii tara ofirraa deebisa anuu sirraa deebisa mootii tara ofirraa deebisu nanaa fi wannoo qabasiif fakkaate mootii tara si ofirraa deebisu jedhanii maa godhu ofirraa deebisuudha canna qaba anuu ofirraa deebisa mootii tara anuu sirraa kaafadha mootii tara ofirraa deebisi isiirra ofirraa deebisi siin jedha anuu mootii tara ofirraa deebisa maa godhu mootii tara deebisuudhaaf onna jetta namni amma mootii tara deebifatte mootii tara ofirraa deebifte sun maal ani mootii tara namaa kennuudhaaf intini qabasi fakkaate moo mootii tara namaa kennuudhaaf dheebuu mootii tara namaa kennuudhaaf hin qabu sii galee akkasii mubaaraka ishee
wanni ati naa beekuu qabdu guddaan yoo jiraate sani anna mana tuffatu hin fedhu. Namallee tuffachuu hin fedhu, namnis akkana tuffatu hin fedhu. Homoo fi kiyyaa naman tuffanneef namni akkana tuffatu hin fedhu. Ammoo gaafa moo namni deddeebi'ee gaafa namni natti deddeebi'e jechuun bakka tuffii wayii na fakkaata beektee na dhagayama. Tuffii wayii na fakkaata bas. Maaliif namni kun kana godhaa? Maaliif namni kun kana dalagaa? Waan jedhu wayii tuffii wayii na qonna. Dhageeffadhu namni amma mooditara ofirraa deebiste sun bifa manaa godhi malee jechuu. Handharraa mooditara namaa kennullee hin qabu. Hawwii mooditara namaa kennullee hin qabu jechuudha. Osoo ni kenna jedheeti mooditarri namaayyuu waliin gahu tokkoffaa san. Lammaffaa ammoo si erganii dhaqee mooditara ofirraa deebisisin jedhani akki jettuun mooditarri mana sii birqidhaa miti jedheen namni nama mooditara ofirraa deebiste sun. Namni nama mooditara ofirraa deebiste sun jechuudha. Bifa manaa godhi. Akkasii mubeekiyya. Waan akkasiitii beeki. Nama biloo kun nama maal godhuun jaalala qabsiifni nama tokko. Wal tuttuquu nan tuttuqin na jala dhuftee. Waan barbaadde goote na jala dhuftee nan tuttuqin. Kana booda dhufuufillee waan qalbiin tantee si yaadde godhe akka barbaaddetti waan barbaadde dalagi. Hai adunya. Oborokate ya Wirama sa'aatii takka tafe daqiiqaa 50 hafe ganaa qabna. Sorry. Jaarsummaa wayii si arguu edha. Sana ergitaa. Mubaarak na sukkaaressee naqaasu jira. Dhufee na jala koomentii godhaa naqaasu jira bar. Jaarsummaa maal deema?